Naannoo Amaaraatti namoota miiliyoona 5.2 ol ta'an fayyadamoo wabii fayyaa hawaasummaa taasisuuf hojjetamaa jiraachuun ibsame. Himaa Ibraahiim dabalata qaba. Qajeelchi fayyaa bulchiinsa lammii Oromoo waltajjii gamaggamii raawwii hojii wabii fayyaa hawaasummaa bara baajataa 2017 fi hojii qophii dursaa bara baajataa 2018 gaggeesseera. Waltajjii kanarratti hooggantoonni olaanoo naannoo fi bulchiinsa lammichaa hirmaataniiru. Itti gaafatamtoonni waajjira fayyaa aanaalee yaada amiikoof kennaniin bara baajataa 2017tiin hojii hojjetameen bu'aan akka argame ibsaniiru. Manni keenyas faayidaa tajaajila wabii fayyaa qabu yeroodha yerootti hubataa kan dhufe ta'uusaa arguu dandeenye jirra. Rakkoolee garaa keessa taane parsantii 75 raawwachuu dandeenye jirra jechuudha. Maatiiwwan 14,695 ta'aniif miseensa goonee jirra. Kunis raawwiin isaa parsantii 75 kan ta'u yommuu ta'u raawwii baroota darbanirraa kan fooyyee olaanaa qabudha jechuudha raawwiin bara darbe. Akka bulchiinsa magaalaa Baateetti bara darbe yookiin bara 2017tti nuti illeen qophii gahaa taasisuudhaan hawaasa keenya wajjin marii taasisnee yaa'ii gaggeessuudhaan gara miseensa horachuutti kan sheenne. Haaluma kanaan bara 2017tti namoota abbaa warraa 7,000 ol miseensa gochuudhaan raawwii 86 ol galmeessuu dandeenyeerra. Itti gaafatamaan qajeelcha fayyaa bulchiinsa lammii Oromoo obbo Usmaan Alii kenniinsa tajaajila damee fayyaa fooyyeessuuf hojii hojjetameen puulii uumuudhaan gara hojiitti akka sheenname kaasaniiru. Duraan yaa haalli bulchiinsi qabeenyichaadha. Haalli qabeenyi sassaabamuu fi qabeenyi itti hoogganamu bittinnaa fi aanotaraa fi bulchiinsa magaalotaarratti kan hundaa'e ture. Isa kana gara tokkootti sassaabnee hooggansaafis hooggansa qabeenyichaas akkasumas immoo sonaalee wal gargaaruu aanota jidduu jiru daran dabaluudhaaf inisheetivii gargaaruudha jechaadha. Kanaanis gara bara 2017tti gara qarshii miliyoona 124dha puuliin kun sassaabuu danda'ee jira jechuudha. Bulchaan olaanaa bulchiinsa lammii Oromoo obbo Ahmad Aliin damee wabii fayyaa hawaasummaatiin rakkoo jiran furuun faayidaa ummataaf hojjechuun murteessaadha jedhan. Inisheetiiwwan haaraa akka biyyatti nuuf dhiyaatan ummata keenya qabsiisuudhaan jennee waan bal'aa waan hojjenneef damee fayyaa irratti bu'aawwan qabatamaa fiduu dandeenyee jirra. Kana waan ta'eef guyyaan har'aa kanas dhimma inshuraansii fayyaa hawaasummaa dhimma hawaasa keenyaa kan itti murteessu waan ta'eef ummanni keenya siyaasa isaatii, dinagdee isaatii, hawaasummaa isaatii haala barbaachisuun hoogganuudhaaf damee fayyaa misoomuu qaba. Kana misoomsuun ummata fayyaalessa ta'e akka biyyaatti misoomsuun qaama misoomaa horachuu waan ta'eef hooggansi fayyaa asitti argamee fi qaamni gahee qabeessa ta'e guutuun isaa raawwii bara 2017 Cimina kan daldala qabu addaan foone cimina keenya bal'inaan maaksimaayis goonee kan deemnu banaawwan qabu kan irraa barannu ta'uu isaatiin akkanaaf qabamu kaasuudhaan barbaada. Itti aanaan itti gaafatamaa biiroo fayyaa naannoo Amaaraa obbo Gassee Xilaahuun naannoo Amaaraatti bara baajataa qabameen abbaa warraa miiliyoona 5.2 ol wabii fayyaatiin fayyadamoo taasisuuf hojjetamaa jiraachuu eeraniiru. ከታህሳስ 1 ጀምሮ እስከ ታህሳስ 30 ባለው ጊዜ ሁሉንም አማወራና አባወራዎች አምና የነበሩትን በማሳደስ አባል ያልሆኑትን ደግሞ በአዲስ አባል በማፍራት ወደ 5.2 ሚሊዮን ነው እቅዳችን የዚህ አመት እንደ ክልል እነዚህን አባወራዎችና አማወራዎች አባል ለማድረግ በሁሉም ዞኖቻችን ላይ እንቅስቃሴ እየተደረገ ነው ያለ አገልግሎት አሰጣጡንም ለማሳለጥ የሚያግዙ ኢኒሼቲቮችን መፈጸም ለምሳሌ የማህበረሰብ ፋርማሲ በከተሞቻችን በየክፍለ ከተማ ደረጃ በወረዳዎች ደግሞ በእያንዳንዱ ወረዳ ቢያንስ አንዳንድ ተሰርቶ ከጤና ተቋማት የማይገኙ ግብአቶች በማህበረሰብ አቀፍ መድኃኒት ቤቶቹ እንዲገለገሉ ለማድረግ ጥረት እያደረግን ነው።